بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله الذي خصنا بتعليم القرآن العظيم، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه المجودين للكتاب المبين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arraan tana wanni isin dhufneen waa'ee fadaa'ila qur'aana irraa xiqqoo wal yaadachiisuudhaaf gama keessan dhufne jechuudha. Hadiisa gartee Abi Hureyran nabii rabbi irraa odeesse keessa nabi rabbi sallallahu alaihi wasallami "Man salaka طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة" je. Namni ilmi jecha karaa tokko seene, rabbiin karaa jannataa isaa laaffisaa je. Akkasuma gartee hadiisa gartee Usmaan ibnu Affaan rabbi isarraa haa jaalatu kanuun jee "لو طهرت قلوبكم ما شبعتم من كلام ربكم" je. Osoo qalbiin teessan isin xaaharamte, kalaama rabbi irraa waan quuftan je jechuudha. Saniifuu jabaannee ka qur'aana qaraanuuf arraan tana waa'ee fadaa'ila qur'aanaa xiqqoo isin yaadachiisu dhufe jechuudha. Hadiisa gartee Maalik al-Haaris bin Caasim al-Ashaariyyi nabi rabbi irraa odeesse keessatti nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam akka jee "القرآن حجة لك وعليك" je. Qur'aanni kun takkaasumaaf ragaadha, takkaasumarra ragaadha je. Arraan tana gartee kasiif ragaa kan dubbatu baanaa jechuudha. وعن ابي اسامه رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم: "اقرأوا القران فانه ياتي يوم القيامه شفيعا لاصحابه" جي. نبي ربي حديث كان كيستي قران قرا قران فانه يوم القيامه، قران فانه يوم القيامه، guyyaa qiyaamaa gartee quraan kun dhufa شفيعا من guddaa haala ta'een dhufa لأصحابه namticha gartee isa kana qareef sahabticha isaatiif gartee man guddaa haala ta'een guyyaa qiyaamaa dhufa jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana keessatti jechuudha. وعن نواس بن سماعين رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران، تحاجان عن صاحبهما جه النبي صلى الله عليه وسلم. يؤتى dhufuun nu godhama je guyyaa qiyaamaa. يؤتى يوم القيامة بالقرآن guyyaa qiyaamaa quraana kanaan dhufuun nu godhama je. وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا warra gartee duniyaa keessatti isa dalagasanii dhufuun nu godhama je isa kanaan. تقدمه isa nu dursa سورة البقرة وآل عمران سورة البقرة fi وآل عمران kun isa nu dursaa je. تحاجان falmuu haala tahaniin عن صاحبهما saahiba gartee isaa lamaan kana qaree falmuu haala tahaniin dhufanii jechuudha. Jechuudha ammaan tana kalaama rabbii ragaa akka nu ta'u yoo feene, quraana jabeessinee haa qaraanuun isiniin jedha, yoo akka jechi rabbii ragaa nu ta'u feene jedha. وعن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه je nabiin. Irra caalaan keessan gartee nama qur'aana baratee barsiisee je nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama qur'aana tafiitii baratee kan cal jedheen taa'anii nama barsiisee je. Kanaafuu nabi kanaafuu qur'aana jabaannee baratu qabnaan isin jedha.